Torban turizimii fi teknolojii Oromiyaa qopheessummaa komishinii turizimii Oromiyaatiin bakka pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa aangoonni mootummaa naannoo Oromiyaa fi federaalaa argamanitti banameera. Torban turizimii fi teknolojii kun marii paanaalii dhaabbilee biyya alaa garaa garaa hirmaachisee fi sagantaa agarsiisa adda addaa kan of keessaa qabudha. Komishinarri komishinii turizimii Oromiyaa aadde Lalisee Dhugaa bakkeewwan hawwata turizimii Oromiyaa beeksisuuf hojiileen garaa garaa hojjetamaa turuu dubbatan. Hojii kana keessatti dargaggoonni gurmaa'uun carraa hojii akka argataniif hojjetamaa jiraachuusaas himan. Turizimii dinagdee biyyaa akka utubuu fi galiin lammiilee damee kana keessatti bobba'anii akka dabaluuf yeroo ammaa xiyyeeffannaan damee kanaaf kenname hojjetamaa jira jedhan sadarkaa pirezidaantii aanaatti qindeessaan kilaastara hawaasummaa Oromiyaa obbo Abdullaa Kimmulu. Hambaalee adda addaa aadaa seenaa afaan artii afoola adda addaa qabu hunda isaanii sirnaan addunyaadhaaf baasnee madda galii goonee jiruuf jireenya uummata keenyaa ittiin jijjiiruudhaaf guddina dinagdee saffisiisuudhaaf carraa guddaa waan ta'eef dhimma kana irratti karoorfachuudhaan gudannaadhaan hoogganuudhaan uummata keenya jijjiiruudhaaf xiyyeeffannaa addaadhaan hojjetamaati kan jiru. Qabeenya Oromiyaan qabdu addunyaan sirnaan akka beektuuf teeknoolojii fi tuurizimii walitti hidhuun barbaachisaa ta'uusaas eeran. Teeknoolojii fayyadamuudhaan Google Art and Culture fayyadamuudhaan Oromiyaa qabeenyi isii akka beekamu addunyaan akka beeku Oromiyaanis keessatti akka fayyadamtu biyyi kunis Itoophiyaan akka sirnaan fayyadamtu gochuudhaaf hojjechuudhaaf kan yaadame. Damee turizimii guddisuuf hojii hojjetamaa jiruun komishinii turizimii hundeessuun qo'annoo fi qorannoon bu'uureffatanii Oromiyaa beeksisuuf hojiin fakkeenyummaa qabu komishinichaan hojjetameera jiran pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Komishinii turizimii Oromiyaa waggaa lama keessatti akka dhaabbata waggaa 20 turetti hojjechaa kan jiru isa kanaaf dinqisiifannaan qabu maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin ibsuuf hin barbaada jechaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf akka naannoo keenyatti karoora tokko qabna. Waggaa shan akka waggaa 25 fayyadamuu qabnaa jenneetu kaafna. Waggaa shan akka waggaa 25 kan fayyadamaa jiru tokko turizimii Oromiyaati. Carraa kanaan maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin komishinara Lalisee Dhugaa hooggantoota ishee faana jiran hojjettoota ishee faana jiran boordii turizimii komishinii Oromiyaas hunda isaanii galatooma ulfaadhaa isin jechuun barbaada. Mootummaan dhimmoota ijoo shan irratti xiyyeeffannaa olaanaa kennee hojjechaa jira. Isaan keessaa dameen turizimii isa tokko jiran obbo Shimallis. Inni tokkoffaa fi inni duraa qonnadha. Taasisee hojii industiriitii albuuda teknoolojii xiyyeeffannaa addaa immoo kennee kan hojjechaa jiru inni shanaffaan turizimiidha. Turizimii irratti mootummaan naannoo Oromiyaa yaada ida'amu giddugaleessa godhannee yaadaa fi kaka'umsa muummee ministeera keenya kennan giddugaleessa godhannee dhaabbilee gurguddoo lama hundeessuudhaan hojii babal'aa hojjechaa kan jirru inni jalqabaa fi duraa waggaa lamaan irraa turizimii komishinii Oromiyaa hundeessuudhaan Oromiyaa akka promote godhan akka biraandi godhan Oromiyaa addunyaatti akka agarsiisan mootummaan naannoo keenyaa murteessee hojitti galchee jira. Inni lammaffaa immoo ijaa developers kan jedhamu qarshii biliyoona 4 hundeessinee destinationoota akka develop godhu fi private sektorii akka gargaaru partner godhee private sektoroota faana akka hojjetu kana lamaan goonee jirra jechaadha. Itoophiyaan akka biyyaatti biyya seena qabeettii taatee osoo jirtu amma faarfamuu qabdu hin faarfamne amma beekamuu qabdus hin beekamne jiran. Biyya keenya Itoophiyaa keessatti seenaa turizimii jiru bu'uura irraa jijjiiruudhaaf carraa olaanaa qabdi. Carraa kana qixaan fayyadamuu sirra jiraata. Mootummaan naannoo Oromiyaa waan barbaachisu waan humni isaa danda'u hunda gochaatti kan jiru kanaa olitti garuu humna sana maaksimaayiz gootanii carraawwan jiran qindeessitanii nuufis hubannoo uumtanii sadarkaa sadarkaadhaan akka turizimii irratti xiyyeeffatamu gootanii caalmaatti hojjechuutu isinirra jiraata. Kabajamoon looreetii nageenyaa addunyaa ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed piroojektoota gurguddoo akka biyyaatti jiran Wancii fi Dandii akkasuma Koyshaa fi Gurguraatti hojii hojjetaa jiranii fi galata guddaa qabnaas dubbatan. Hojii gaggeessaa piroojektii Aroo Wancii fi Dandii milkeessuuf hojjetaa jiran ministeera raayyaa ittisa biyyaa Dr. Abrahaam Balaay hojii hojjetaa jiraniifis pirezidaant Shimallis galateeffataniiru. Waltajjii kanarratti kan argaman ministeerri turizimii ambaasaaddar Naasisee Caalii Itoophiyaan qabeenya turizimii guddaa qabaattus beekumsaan hundaa'u dhabuusaatiin bu'aa damee kanarraa argachuu maltu argachaa hin Itoophiyaan እንደ ሀገር በጣም ብዙ የቱሪዝም ሀብት እንዳላት ኢትዮጵያ ቀብኝ ቱሪዝም ባየቀብዲ
biyot adinya dame kanan dorgomu dende ankesa isheto kota u dendesi. Hata uti kabengi jirukun kwanu rati hunda unifi bekumsan degaramud abun biyettin bu adame kanarra argachu maltu argacha hinjirtu. Rakwa kana furuf motumant iye fannun hoje chajara. Utubari nakde biya kesa toko kante dame turizimif yeromat iye fannan kennamun ojim fakke nyumak abu oje tamajara chusastu batan. Thoda dari turizm indi hona indi nora. Turizmi dorgomata eh kabachuf. Abilir unfa dami kanarat hirmatan dekarun darah hoji tigal chun hoji kenya ijoda hojin hawata turizmi beksisu cime hojatamu kaba hoji kanamil kesu famu kendominan hojachu barbada abilin teknologi rati hojatanis jarra hoji umun chanati biyati beksisu fi kudina dinakde dami kanakishati gesani bacho akakaban awan walta jin torbe turizmi fi teknologi finfinne otele skylight tikan kopayoto guyot afrif kanturuto sagantan behe nimulisa